harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamoo daawwattoota FIB irraa oduu gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraan geenya. An Daraartuu Garbaati. Ministeerri Muummee Itti Aanaa fi Ministeerri Dhimma Alaa Itoophiyaa Obbo Dammaqaa Mokonnon Ministeera Dhimma Alaa Burkina Faasoo Oliiva Roombaa waliin mari'ataniiru. Marii kanaanis hariiroo Itoophiyaa fi Burkina Faasoo baroota dheeraa lakkoofsise bifa haaraan daran cimsuun barbaachisaadha jedhan Obbo Dammaqaan. Burkina Faasoon waltajjiiwwan dhimma Itoophiyaa irratti ejjennoo madaalawaa ta'e agarsiisuu isheef Obbo Dammaqaan galateeffataniiru. Biyyoonni lameen humna hin tuqamin qabu waan ta'eef isa kana gara hojii qabatamaatti jijjiiruun fayyadamummaa uummattoota biyyoota lameenii mirkaneessuuf hojjechuun barbaachisaadha jedhanii. Ministeera Dhimma Alaa Burkina Faasoo Oliiva Roombaan gama isaaniin Itoophiyaan imaammata biyya alaa biyyattii keessatti iddoo guddaa qabdii jedhanii gumaachii fi ga'een Itoophiyaa qaxanaarra kan darbeedhasi jedhaniiru. Lammiileen Itoophiyaa 1,043 Saawud Arabiyaa irraa biyyatti deebi'anii guyyaa kaleessaa marsaa sadiin hojii lammiilee Saawud Arabiyaa irraa deebisuu gaggeeffameen lammiileen 1,043 gara biyyaatti deebi'uu ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa beeksise. Kunneen deebi'an keessaa 1,132 dhiirota yoo ta'an 11 daa'imman ta'uu ibsameera. Deebitootaaf deeggarsii fi kunuunsi barbaachisaan taasifamuufiin buufata qophaa'eef qubsiifamaniiru. Hanga ammaatti hojii lammiilee deebisuu hojjetamaniin lammiileen 1,049 fi 655 gara Itoophiyaatti deebi'uun ragaan ministeericha irraa argame ni mul'isa. Paartiileen siyaasaa ibsa muummicha ministeeraa torban darbe irratti yaada garaagaraa dubbatanii. Manni maree paartiilee siyaasaa Itoophiyaa ibsa muummeen ministeeraa Itoophiyaa torban darbe mana maree bakka bu'oota Itoophiyaatti argamuun kennan ilaalchisuun yaada kanneen mootummaan ajjechaa lammiilee nagaa irratti raawwatamu dhaabsisuu fi nagaa biyyattii keessatti buusuuf tarkaanfii fudhatu cimsee itti fufuu qaba jedhee jira. Paartiin mormituu Koongireesiin Federaalawaa Oromoo ammoo mootummaan tarkaanfii fudhachuun furmaata fiduu hin danda'u. Nageenya waarawaa biyyattii keessatti buusuuf marii biyyoolessaa qaamota hunda hirmaachise biyyattii keessatti taasisuun barbaachisaadha jedhani. Indiyaatti lakkoofsi uummataa baay'achuun himame. Indiyaan bara dhufu biyya addunyaa lakkoofsa uummataa hedduu qabaachuun tokkoffaa taati. Uummata biliyoona 1.4 qabaachuun kan chaayinaa caaluuf jirti jedhame. Akka ragaa UN'tti lakkoofsi uummataa sadaasa dhufu kana biliyoona 8 ga'a. Garuu akkaataan guddina lakkoofsa uummataa akka kanaan dura saffisaa miti jedhame. Lakkoofsi uummataa akkaataa bara 1950 keessa tureen dabalaa hin jiru kan jedhu UN haala sanatti kan deebi'u naannoo bara 2008 mootaa keessa ta'uu ibse. Bara sanatti lakkoofsi uummata addunyaa biliyoona 1.4 ga'aa jedha UN. Ogeeyyiin lakkoofsa uummataa qo'atan ammoo addunyaan bara 2080 durayyuu uummata biliyoona 1.4 qabaachuu dandeessii jedhu. Waggoota 30 dhufan keessatti daballiin lakkoofsa uummata addunyaa mul'atu garri caalu biyyoota 8 keessatti mul'ataa jedhame. Innis Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo, Masrii, Itoophiyaa, Indiyaa, Naayijeeriyaa, Paakistaanii, Filiippiinsii fi Taanzaaniyaadha jedhame. Qondaalli Ameerikaa olaanoon Iraan meeshaalee waraanaa dirooniidhaaf ta'an waraana Yuukireeniif akka itti fayyadamtuuf Raashiyaaf dhiyeessuuf qophaa'aa jirti jedhame. Akka qondaala kanaatti Iraan drooniiwwan 100 lakkaa'aman waraana Yuukireeniif akka itti fayyadamtuuf Raashiyaaf dhiyeessuuf jirti. Gorsaan nageenyaa biyyaalessaa White House Jack Sullivan akka jedhanitti odeeffannoon Ameerikaa qaqqabaa jiru akka mul'isutti Iraan humnootiin Raashiyaa haala diroonota itti fayyadaman irratti leenjii kennuuf qophaa'aa jirti. Itti dabaluun Iraan drooniiwwan kunneen Raashiyaadhaan ga'uunshee hanga ammaa ifaa mitis jedhameera. Drooniiwwan waraana Raashiyaaf Yuukireen gidduutti geggeeffamaa jiru keessatti jarri lamaanuu itti fayyadamaa jiru. Torban darbe ammoo yaalii waraanaa taasisaa jiruuf deeggaruuf drooniiwwan kumaatamni akka arjoomamuuf Yuukireen gaafachuun ishee ni yaadatama. Sullivan itti dabaluun akka jedhanitti odeeffannoon tika deeggartoota Ameerikaatiin argame akka mul'isetti haleellaa Raashiyaan ba'a Yuukireen to'achuuf taasisaa jirtuun meeshaalee waraanaa mataashee walitti fufsiisuuf baasii cimaaf saaxilaa jira.
Dato takinya oduga kababu saati kanaf kinde fanni tumurre jirra andrar tu garbaati kopilen fibia fan itfufu dawadda nagati.